بن عمرو بن هرم رضي الله عنه. Abbaan kiyya ni du'ee je. وعليه دين. Haala mugoonni irra jiruun. فاستعنت النبي sallallahu alaihi wasallam nabiyyiidhaan naa gargaariin jeenii je. Nabiyyiin hin gargaarsifadhee je. على غرمائه. Orma isarraa deynii qabu irratti. أن يدعوا من دينه. Deynii abbaa kiyyaa sunirraa akka buusaniif jecha. فطلب النبي صلى الله عليه وسلم nabiyyiin rabbii ni barbaadee je. إليهم. Minhum godhi isaanirraa. فلم يفعلوا. Jarri een jennee je. فقال للنبي صلى الله عليه وسلم duuba nabiin rabbii naan jee je. اذهب. Deemi. فصنف تمرك. Timira kee addaan babaasinaan jee je. أصنافا. Gosa gosatti. الأجوة على هدة. Ajwaas kophaa kaayinaan jeje. وأزكى زيت على هدة. Izga zaydiis kophaa kaayinaan jee je. ثم أرسل إلي. Eeganaa na erginaan jee je. ففعلت. Niin dalagee je. ثم أرسلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم eeganaa kara nabiyyiin hin ergee je. فجاء فجلس. Nabiin rabbii dhufee taa'ee je. على آلاه. Irra gararree isaarra. أو في وسطه. Takkaa walakka taa'ee je. ثم قال. Eeganaa ni jee je. كل القوم. Ormaaf safari jee je. فكلتهم. Niin safaree fi je. حتى أوفيتهم. Hangaan isaanii guututti. الذي لهم. Haqa isaanii. وبقي تمري. Timirri kiyya ni hafee je. كأنه لم ينقص منه شيء. Haala akka waa takka illee irratti hin fakkaatuuni naa hafee je. عن المقدم بن معدي كرب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم maal jechuun irraa harka na lala. Du'aayintu waa hedduu faayidaa qabdi. Amma midhaan sun wanni akkasi bilcheesse, wanni akkasi barakeesse du'aayiidha. Lalama midhaan moo ooyiruu qottu kana yaa Rabbi barakeessii yoo jette amma. Yaa Rabbi barakaa keessa nuu kaayii. Rabbiin itti darbe jechuu barakaa. Kaboolloon nayitee isaa ta'u lala. Rabbiin waa hunda kadhachuu fadhaa. Waa hundinuutti kadhachuu feetii jechuurraa harka na lala. Aayaa. عن المقدام بن معدي كرب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم آية. قال. نبي ربي كجان. كيلوا طعامكم. مدان كيس سفراجا. يبارك لكم. بركة كيس سني قد ما سفرادا ترى درنا كان جنان. إيجا تكنيتيو إرما فرت ملي سفر تجيجو. عن عبد الله بن زيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم آية. أن إبراهيم نبي الله إبراهيم حرم مكة. حرام مكة حرام نقول ودعا لها. إسيف اللي رب خدتيجن. وحرمت المدينة. أنيس مدينة حرام قديجن. كما حرم إبراهيم أكما إبراهيم حرام قدتي. ودعوت لها. إسيفين كديجن. في مدها. مدي سي خيستي. وساعها. سجود سي خيستي. مثل ما دعا إبراهيم عليه السلام إبراهيم مكة خدت سنيتين كدي. إنما دجال مخدتي في بر. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال. آية. رأيت الذين يشترون الطعام. دوبني نركج أرما مدام بيتو. مجازفة. جلمتي. يضربون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن رسول الله ركض ومن نركج. أن يبيعوه. لئلا يبيعوه. أكمدان سنين غرغر ريفجج. حتى يؤوه. أنجي فتنتي. إلى رحالهم. على دكان ثاني. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله نهى عن يبيع الرجل طعاما. قربان من غرغرون دور كجن. حتى يستوفيه. أنجنا مرة بتر فرة التلالة. قيل لابن عباس. عبد الله المباس النجن. كيف ذاك؟ ما دبين تنكمي. نا جلغات دبين تنكمي. يبيع جلغاتون نتا. ميلان صون فلان يغرغرو دور كن أكمي يعني قافة. قال. دوبا عبد الله المباس كجي. ذاك دراهم بدراهم. ميلان صون مرة بتر عن فلان يغرغرون مالكم مالك غرغرو جاما لا لا خنو مالكم خيخ بتنسون مالك غرغرو جاما جي. والطعام مرجع. حالا ميلان بودا فمي يرون جيتو. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه يخبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haala rasuularraa odeeysuun قال akka jedhan الذهب بالذهب ربا. Zaabni zaaba gurguruun ribaadha jedhan. إلا هاء وهاء. Yoo dhoohanni ta'e malee. والبر بالبر Qamadii ربا. qamadii gurguruun ribaadha jedhan. إلا هاء وهاء. Yoo dhoohanni ta'e malee. والتمر بالتمر ربا. Timira gurguruunis ribaadha jedhan. إلا هاء Yoo وهاء. dhoohanni ta'e malee. والشعير بالشعير ربا. Illaa waan akkana jedhan jechuudha. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii ni dhoorkan. أن يبيع حاضر لباد. Namni magaalaa nama baadiyyaatii gurguruu. ولا تناجشوا. Waliin gowwoomsinaa jedhan. ولا يبيع الرجل. Gurbaan hin gurgurin jedhan. على بيع أخيه. Gurgura obboleessaa gubbaan. ولا يخطب على خطبة Kadhaa أخيه. obboleessaa gubbaan hin kadhatinii jedhan. ولا تسأل المرأة. Intaloolleen hin kadhatinii jedhan. طلاق Ukhtihaa أختها. hiikaa obboleettiisii. لتكفأ ما في Waan mana sii إنائها. keessa jira akka garagalfattuuf jecha. جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رجلا أعتق غلاما له. Namichi tokko gobricha isaa tokko ni atakee jedhan. عن دبر. Eega du'a isaatii. فاحتاج. Eega sumaa haajame jedhan. فأخذه النبي Sallallahu alaihi wasallam nabiyyi rabbii ni fuudhan. فقال Duuba ni jedhan. من يشتريه مني؟ Eenyu gabricha kana narraa bitaa jedhan. فاشتراه نعيم بن عبد الله. Nu'aymi ilmi Abdullahi akkasirraa bitee jedhan. بكذا وكذا. Dirhama 800tti. فدفعه إليه. Akkasin nabiyyiin namicha akkanna jedhan. عن عبد Deeyni sun firraa kafalii jedhan jechuudha. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii نهى أن يبيع. Ni dhoorke jedhan ayyabiyyaa. حبل الهبلة. Ambeeyya habli lablati gurgura ilmoo irraa ni dhoorkee jedhan. وكان بيعا يبتاؤه أهل الجاهلية. Gurgurri ilmoodhaa kun gurgura warri jaaliyyaa dalagu ta'ee jedhan. كان الرجل Namni tokko ni ta'ee jedhan. يبتاع الجزورة. Gaala kan bitu. إلى أن تنتج الناقة. Hanga gaalli inni bite kun dhalee. ثم تنتج التي في Fi بطنها. batnihaa eegasii ilmoon sii sun dhaltutti. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii jedhan. من اشترى غنما. Namni re'ee bite. مسرة. Birriisifamtuu tataate. فاحتلبها. Duuba elme. فإن رضيها. Yoo jaalate. أمسكها. Ni lakkifata jedhan. وإن سخطها. Yoo immoo jibbe. ففي هلبتها ساع من تمر. Elmuusii keessa sugut tokko ka timiraattee timira tokko suguttomoo tokko timiraatee wajjin deebisaa jiran jechuudha. وعنه رضي الله عنه قال قال النبي Sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin rabbii jedhan. إذا زنت الأمة. Intala gabrittiin ogguula zinaa goote. فتبين زناها. Zinaan siisun mul'ate. فليجلد. Addi yaada'uu jedhan. ولا يثرب. Isiin xixinii jedhan. ثم إن زنت. Eeganaa deebitee zinaa yoo goote. فليجلدها. Haadha'uu jedhan ammas. ولا يثرب. Isiin xixinii jedhan. ثم إن زنت الثالثة. Eeganaa sadaffaa yoo zinaa goote. فليبيعها. Haa isii gurguruu jedhan. ولو بحبل من Osoo شعير. haada rifeensaatti illee ta'e haa gurguruu rakishatti illee osoo ta'e. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii jedhan. لا تلقوا الركبان. Naggaadii afaan hin baynaa jedhan. ولا يبيع حاضر Namni لباد. magaalaa nama baadiyyaatiin gurgurin. قيل لابن عباس. Abdullahi ilma Abbaas inni jedhan. ما قوله لا يبيع حاضر Maali لباد؟ fassaariin jecha rasuulaa kunii jedhan. قال Abdullahi ilma Abbaas akka jedhan. لا يكون له سمسارا. Dallaalan ta'iniif jechuudha jedhan. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله Sallallahu alaihi wasallam قال nabii rabbii ka jedhan. لا يبيع بعضكم على بيع بعض. Gariin keessan gurgura garii irraan hin gurgurinii jedhan. ولا تلقوا السلعة. Meeshaa afaan hin baynaa jedhan. حتى يهبط بها. Hanga isiin gabbuun godhamutti. إلى السوق. Kara magaalaadhaa. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله Sallallahu alaihi wasallam نهى عن المزابنة. Goggoyduu jiituu goggoyduu gurguruu irraa ni dhoorkee jedhan. والمزابنة. Muzaabanaa jechuun. بيع الثمر بالتمر. Bee'u ruxabi bittamrijiin ashiita timiraa goggogo gurguruudhaa. كيلا. Safarriin. وبيع الزبيب بالكرم. Ashiita inabaa goggogo gurguruudhaa jedhan. كيلا. Safarriin. عن مالك بن أوس رضي الله عنه أنه التمس. Inni kun ni barbaade jedhan. صرفا. Sharafaa. ب100 دينار. Diinaara 100tti. قال Duuba akka jee. فدعاني طلحة بن عبيد الله. Talaa ilma Ubeydillaa na yaamee je. فتراودنا. Wal taanee je. حتى استرف مني. Hanga narraa sharafatutti. فأخذ الذهب. Zaaba kiyya ni fuudhee je. يقلبها. Haala gara gaggalchuun. في يده. Harka isaa keessatti. ثم قال. Eeganaa ni jee je. حتى يأتي خازيني. Hanga wakiilli kiyya tokko naa dhufutti jee je. من الغابة. Gaabaarraa. وعمر يسمع ذلك. Umar ammoo jecha isaa kana ni dhagayaa je. فقال. Umar ni jeeya. والله لا تفارقه. Wallaahi Rabbiin kakadhe isa biraan deemin jeje. حتى تأخذ منه. Hanga irraa fudhatutti. قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii ni jeeje. الذهب بالذهب ربا. Zaaba zaaba sharafuun ribaadhaa jeje. إلا ها Yoo hodhoo وها. kanniite malee. وذكر باقي الحديث. Raawiin akkasitti afaa hadiisaa dubbatee jira. وقد تقدم. Sii dabree jira. عن أبي بكرة رضي الله عنه قال قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam. لا تبيع الذهب بالذهب. Zaaba zaabatti hin gurgurinaadhaa jira. إلا سواء بسواء. Yoo wal qixate malee. والفدة بالفدة إلا Fiddaas fiddatti سواء hin gurgurinaa yoo wal بسواء. qixate malee. وبيعوا الذهب. Zaaba gurguraa. بالفدة. Fiddatti. والفدة Fiddaa بالذهب. zaabatti. كيف شئتم. Akka feetanitti jan. عن أبي سعيد. Izaa kaana yadan biyadiin jennan. Hogguu hodhoo kannii ta'e jechuudha. Hodhoo kannii hogguu ta'e. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله Sallallahu alaihi wasallam rasuulli قال akka jedhan. لا تبيع الذهب بالذهب. Zaaba zaabatti hin gurgurinaa jedhan. إلا مثلا بمثل. Walqixa yoo gosa takka ta'e malee. ولا تشفوا بعدها Garii على garii irra hin بعد. caalchisinaadhaa jedhan. ولا تبيع الورق بالورق. Fiddaas fiddatti hin gurgurinaa jedhan. إلا مثلا Yoo wal بمثل. fakkaataa ta'e malee. ولا تشفوا بعدها Garii على fi garii بعد. irratti garii irra hin caalchisinaadhaa jedhan. ولا تبيعوا منها. Isiirraa hin gurgurinaa jedhan. غائبا. Hafagoo jiru. بناجز. Haal jirutti. وأنه رضي الله عنه قال الدينار بالدينار. Diinaara diinaarri gurguramaa jedhe. والدرهم بالدرهم. Diraamni diraama gurguramaa jedhe. قيل له. Hogguu kana duuba isaan jedhan. فإن ابن عباس. Abdullaa ilma Abbaas. لا يقوله. Jecha ati jettu kanan ja'uu jedhin. فقال أبو سعيد لابن عباس. Hogguu si Abuu Sa'iid ilma Abbaasiin akka jedhan. سمعته من النبي. Sallallahu alaihi wasallam asamii ta'u godha. Nabiyyi irraa dhageesse moo? أو وجدته في كتاب Quraana Rabbii الله. keessa gartee waan amma jettu kanaa je. قال. Abdullaa ilma Abbaas ni jeeni jedhan. كل ذلك لا أقوله. Ani kana cufan ja'uu je. وأنتم أعلم برسول الله. Sallallahu alaihi wasallam isinin rasuula narra beekaa jin jechuudha. ولكن أخبرني أسامة. Amma Usaamaa ilma Zaydiin naasawee je. أن النبي Sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin قال. ni jeejee. لا ربا. Dhaltiin jirtu. إلا في النسيئة. Afata keessatti malee harkarra dhaltiin jirtu jeen naasee an suniin himee je. عن البراء بن عازم وزيد بن أرقم رضي الله عنهما أنهما سئلا عن الصرف. Achirra bulla jecha.